Yabboleessoo, mee ilaala, dalagaa Rabbii ilaalmeeti. Umriis dheereyseeti maallaqallee itti kanna. Ati nagartu muslimaan mokoruuf, nuu kana ummata muslimaatiin mokoruuf, Netanyaahoo gartee aangoo irraa bu'e irra deebisee, Tiraampii aangoo irraa gartee ari'an irra deebisee. Shuuf, waan dalagu jiru Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, hikmaa Rabbii qofa laale, usiitu waliin laale. Maaluma godhuu deemaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala? Dhabamiinsa Israa'el dhabamsiisuu deema moo Araba kana qixaaxuu deema moo waan godhu jiru laale. Awurooppaa 500,000,000tu Raashiyaa 144,000,000 sodaa isii lubbuu asit dhufeef. Israa'el 9,000,000tu Araba miliyoona meeqa boleeso? Suudii qoftiinuu 30,000,000 wayi. Amma si galee, Araba miliyoona meeqa hin beekan. Egaa Araba miliyoona meeqa boleeso? Akkana gartee lubbuu asii fideef. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Rabbi subhaanahu wa ta'ala galanni haa ga'u, alhamdulillah, Rabbii nagaa walitti nu deebise. Tafsiira Suuratul Anbiyaa keessa jirra. Suuratul Anbiyaa waan jenne kalee: walaqad ustuhziya birusulin min qablika fahaaqa billadiina sakhiru. Anbiyaa si qofaanii miti, si qofaami ka gartee qishnaatti godhan, katti cooran. Anbiyaa si qofaa miti, yaa ergamaa kiyya, si dura gartee anbiyaa heddu ummanni gartee kaafiraa gartee qishnaatti godhuu turan. Fahaaqa yaanii fa'ahaaxa gartee ni marsee, billadiina sakhiruu minhum min alkuffaar maa kaanuu bihi yastahzi'uuna, azaabni isaan gartee qishnaa godhuu turan sana achi dhaamne. Qul man yakla'ukum billeyli wannahaar min arrahmaani. Ajaa'iba, aayata kana laali qacoolotti. Aayanni tun aayata addaa, aayata gartee ajaa'ibaa, aayata nam tokko gartee kabadii dalage jala karatti gartee Rabbi jalaa baafatu hin jirre. Samii seenee, dachii seenee, dachii jala seenee, bikkuma fedhe yoo dhaqe azaaba Rabbii jalaa nam tokko ka bahu akka hin jirre. Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qul waan jettuun, yaa ergamaa kiyya, lihaa'ulaa'i ilmusta'azi'iin alaa sabiili, warra gartee qishnaa godhu kana, warra azaaba Rabbiitti qishnaa godhu kanaan waan jettuun, qul waan jettuun, man yakla'ukum, mee eenyu, man yakla'ukum yaani yahfazukum yahrusakum, mee eenyu isin tiise, eenyu isin eega jiime, billeyli halkan, wannahaari guyyaa, egaa min rahmaani, min arrahmaani, min arrahmaani, rahmaan jalaa, min azaabi rahmaan, azaaba Rabbii jalaa eenyu isin baasa jiime? Mee warra gartee azaabni kun maan buune, mee azaabni jettan san mee eeysa jira warra jedhu kana waan jettuun, qul jii lihaa'ulaa'i ilmusta'azi'iin, warra qishnaa godhu kanaan waan jettuun, man yakla'ukum, man mee eenyuutu, yakla'ukum yahfazukum, eenyu isin tiisa jiime, eenyu isin eegaa jiime? Satalaayitii tamiin gartee if eeydan, misaayila kamiin gartee if eeydan jiimee gaafadhu. Waan jettuun, misaayila gartee halaalatti azaaba Rabbii arkee deebisu. San qabdanii. Waan gartee halaalatti azaaba Rabbii arkee isinirraa deebisu san qabdanii. Man yakla'ukum, warra gartee qishnaa godhu kanaan waan jettuun, man eenyumee, yakla'ukum, ka isin tiisu eenyu jiimme? Man yakla'ukum, man yahfazukum, eenyu isin tiisame, eenyu isin eega? Billeyli, halkan wayta raftan, halkan wayta raftanii karriftan yoo azaaba isinif buufne eenyu isin eegame, eenyu isin eega? Isaa'ila kamtu isinirraa deebisa azaaba Rabbii halkan isinii rafu yoo azaaba isinif buufne? Billeyli wannahaari, guyyaa isinii gartee kuno waa takka quban qabne illaa gartee maallaqa barbaaduu, asrii kan salaanne, ka zuuriin salaanne, guyyaa kana guutuu gartee duniyaa maallaqa jala fiigaa ooltan, ka waa takka salaata yoo gartee hayya ala salaa isin hin jaan ittiin dhufne masgiidatti, ka isin guyyaa guutuu maallaqa barbaada fiigaa ooltan, gutaka baankii salfii dhaabbattan, ugutaka isinii gartee kunoo moobaayiliin baankii maallaqa naquu fi wayta baasu gartee isinii if quban qabne, guyyaa duniyaa ari'u malee isinii if quban qabne, yoo azaaba gartee isinif buufne, man yakla'ukum, mee eenyu isin tiisa? Azaaba halkanii eenyu isinirraa deebisa? Ka guyyaa eenyu isinirraa deebisa mee? Aya, laa yamna'ukum min azaabihi, azaaba Rabbiirraa namni isinirraa deebisu tokko hin jiru. Qul jiin, man yakla'ukum, man yahfazukum, eenyu isin tiisa jiin, eenyu isin eega jiin? Waraana kamtu isin eega? Meeshaa lolaa tamtu isin eega? Saatalaayitii tamtu gartee kunoo misaa'illi achii ka'e jee isinitti hima? Egaa billeyli, halkan isinii rafu jiru gartee isinii karrisu yoo azaaba isinif buufne eenyu isin tiisa? Wannahaari, guyyaa isinii gartee duniyaa jala fiigu gartee yoo isin daaraa isin goone eenyu isin tiisa? Min arrahmaani, ay min azaabi arrahmaan, azaaba Rabbii jalaa jechu. Azaaba Rabbii jalaa eenyu isin baasa? Eenyuun nagaya isin godhame jara keenya? Mee eenyuun nagaya isin godha? Egasi waan jedhu duuba Rabbii subhaanahu wa ta'ala, bal hum an dhikri rabbihim mu'riduun. Bal hum, ay haa'ulaa'i al-mushrikiin, warri kanatti azaaba jedhu, haa'ulaa'i al-mushrikiin, mushrika qabi, kaafira qabi, gartee garii nama muslimaa qabi, muuriduuna, gartee garagaloodha gartee. Bal hum, warri salaata dhiisees asuma jala naqi, mushrikaa fi kaafira, taariku salaat biduuni shakkin, warri salaatan salaannees as jala naqi. Bal hum an dhikri rabbihim muuriduun, warra qishnaa godhu, warra gartee zikrii Rabbii. Bal hum, ay haa'ulaa'i almusta'ziin, an dhikri rabbihim, ay an ilqur'aani wa maw'izati, quraanaa fi gorsarraa mu'riduuna, garagaloodha duuba gartee. Dhuga garagaloodha, quba qaban. Asi gartee gorsi ni gorfamaa, inni TikTok gubbaa jira, inni waan biraan laaqqata. Aboo, wanni kun haraami, wanni kun dhoorkaa, maaltu haraam godhe? Wahaakadaa akkanatti iraadun irraa garagalanii, namuu gartee rakiba raasahu, namayyuu gartee anumaa beekaadha. Zamana gartee namuu naa beeka jedhu, zamanul aakhir gartee wallaalaa heddummaata, wallaalaatu heddummaata, wallaalaa gartee beekaa if godhu heddummaata, na'uudhu billah. Bal hum an dhikri rabbihim, bal hum, isaan kun, an dhikri rabbihim, haa'ulaa'i almusta'zi'iin, dhikri Rabbii isaaniirraa, yaani quraanarraa, wa maw'izati, gorsarraa, mu'riduuna, garagaloodha, ittiin gorfaman, dantaarraan qaban. Akkana jaa Rabbii subhaanahu wa ta'ala, inna haa'ulaa'i alqawm, ummanni kun, falaa yatadakkaruuna, hin gorfaman. Gorsi Rabbi gartee quraanaan hin gorfaman, gorsaa yoo gorsan hin dhagayan abadan, waan takka hin dhagayan. Idan tanaafuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ka nama tiisu, ka halkan nama tiisu, ka guyyaas nama tiisu isa qofa. Gaafa inni azaaba gartee fedhe, azaaba si buusuu fedhe. Namni azaaba isaa jalaa si baasu numan jirre. Alaa sabiilil misaal. Siyaasaa ammaan tanaa tana laalati. Siyaasatu duniyaa. Siyaasaa duniyaa tagartee Ameerikaa fi Israa'elii fi Awurooppaa fi biitti Arabaa ooftu. Tagartee Ameerikaan Awurooppaanis naa isin tiisa. Arabaanis naa isin tiisa. Isin maallaquma fidaa. Sigalee namni silaa Middle Eastii biyya Arabaa tana keessaa akkaan qulfiin akkaan Ameerikaa dhiyaattu Katarii fi Su'uudii fi Joordaanii fi Imireet. Keessaafuu Qatar jechuun biyya ajaa'ibaati. Ameerikaadhaaf jechuudha. Gaafa gartee Israa'el dhooytu, Israa'el jalaa namni isii baasu hin jiru. Namni Israa'el jalaa isaan baasu hin jiru. Wal quba qaban Ameerikaa fi Israa'el dhawiidha. Galee qixaaxa Israa'el jalaa galee namni nagaya godhu hin jiru. Ameerikaan gartee maaliif jennaan Israa'elii fi Qatar wayita walitti dhufan Israa'elii caalaaf walitti hin dhufu dachii samii. Araba maallaqumarraa fudhatan, Israa'el immoo gartee state 51ffaa ka Ameerikaati. Israa'el jechuun akkasii beekadhu. State 51ffaa ka Ameerikaa jechuudha. Idan gartee azaaba gartee xiqqaa kana ka gartee Israa'el irratti darbitu kana eenyurraa dhorka? Eenyurraa dhorka? Gizee maslahaa gartee isaanii duran dhaabbatanii jechuudha. Namni irraa dhorku hin jiru. Tanaaf gartee namayyummaan tana hirriibaa ka'e akka waan gartee biitti muslimaa Arabni akka hirriibaa kaaniiti. Ahaa ellaa biitti feete gartee Israa'el tun yoo nu dhabamsisuu feete Ameerikaan ellaa humaa nuun gootuun dubbiin galteef. Tanaaf amma deengadda Suudiin Paakistaanii wajji sigalee meeshaa gartee waraana gartee yoo tokko dhawame tokko ka waliin dhawu, yoo biyyi takka gartee na tuyxee waliin yoo si tuqanii sanii si wajjiin lola jaanii wal mallatteeysan. Wahaakada akkasitti dubbiin akkas malee, dubbii akkas malee ka hanqattee jechuudha. Ta'aniituma maallaqa kannanii waan barcaa nama kannanii naas si eegaan zabanyaan kee si eeguu danda'a. Gaafa azaabni rabbii dhufe, gaafa gartee rabbiin katabee manni kee kun haa hatamu jee, zabanyaan kee haala jiru maa siin godhu, hirriibatti gallakkisa. Khaalikni hirribatti gad lakkisa. Sigalee hattuun si hatuu qabdii yoo sirra barreesse, mana si ol seenanii si haa ajjeesanii si yoo sirra barreesse, zabanyicha kee hirribatti gad lakkisa. Khaalikni yafaalu maa yashaa. Idan tanaafuu kan nama tiisu, kan nama eegu rabbi qofa. Walau osoo gartee biiti muslimaa waan kana beekanii, osoo kitaaba rabbii qabatanii, osoo diin rabbii qabanne, kulliin keenya osoo rabbiin qabanne, haada rabbii wa'tasimuu bihablillaahi jamii'an walaa tafarraquu, haada rabbii kana osoo qabanne as hin jiru silaa. Abbaan fedhe waan hin godhu. Power gartee humna ajaa'ibaati. Lannahu humni keenya tokkichi gartee khaaliqa. Al-izzatu lillah. Izzaan jabduun ta rabbiiti. Immoo gartee aksarri biitti muslimaatii fi arabnilleen, araba qofaa miti, Afrikaa fi Awurooppaa, hatta araba dhiisi Awurooppaanu izzaa gartee jabeenyi Ameerikaa bira qofa akka jiru gartee amanan. Amma waan gartee amma akka waan hin jirreeti. Akka waan amma hin jirreeti. Amma akka waan gartee amma waan gara gartee Raashiyaa fi Chaayinaa faadha. Walaakin isaan biraas qiwwaan guutuun, al-izzatu lillah, jabeenyi guddaan rabbi bira qofa. Tanaaf osoo gartee rabbiin qabanne as hin jirru. Osoo rabbuma keenya qabanne, waan kitaabni jedhu kitaabaan bullee, dimokiraasii isaanii sami dhoyne, nuti shari'aan bulla jennee osoo didanii, osoo shari'aan bulanii humaan ta'an, waan shari'aan hin bulleef akkanan rabbiin gartee nu mokkoru jira beekama. Waan kitaaba rabbii dhiifneef. Kitaabni rabbii masgiiduma keessa qara'ama, guyyuma kamisaa yookaan guyyuma jimmataa qofa qara'ama, guyyaa kaan hin jiru. Qaraatii lafzii malee itti dalaguun hin jiru. وقال الرسول يا قومي، وقال الرسول يا ربي إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Gaafa rasuulli gartee yaa rabbi, ummanni kiyya quraana kana gartee mahjuuran jechuun dagatanii, khalaas quraana kana ooduu, quraana kana guutuu dhiisu. Dargaggeessi keenya TikTok irra jira, shamarran keenya TikTok irra jira, hattaa manguddoon TikTok irra jirti. Manguddoon silaa teessee moora quraana qara'uu qabdu. Manguddoon maal jenna gartee nutuu halaaka keessa jirra. Nutuu badii guddoo keessa jirra. Si galee? Idan Quraana jechuun Quraana kana lafzii qara'uun itti ibaadaa itti godhuu, itti dalaguun ibaadaa godhuu jara keenya. Itti dalaguudhaan, qara'uudhaan, ittiin buluudhaan, laaladhu ittiin buluu nurraa fedha. Ittiin buluu Quraana waan inni jeen Quraanni waan inni Quraanni jeen buluu. Dostoora gartee tumamee, seera tumamee, higga mangistii tumamee, Sigalee mata matatti paarlaamaa muslimaatti dalaguu diderraa tokko. Quraanni kun jechuudha. Idan man yakla'ukum ree eenyu isin tiisa ree eenyu isin tiisa ree gaafa isin quraana kana diddan namni isin tiisu jira hin jiru jechuudha namni nu tiisu. Hin jiru. Hin jiru jechuudha. Namni diin kana qara'uu dhiisee Quraana kana hin beeynu, Quraana qara'uu hin beeynu, Quraanatti dalaguu dhiisi qara'uu hin beeynu. Sigalee dargaggeessi keenya biyyaa yoo be'e Quraana hin beeku, shamarran keenya biyyaa yoo be'e Quraana hin beeynu, rakkoo guddoo keessa jira. Biyyatti Quraana hin qaraanu. Sigalee kunoo uskuula ja'anii nam 500,000 fi wayii fattanamaa nam 40,000 qofaa dabra. Akkana dawaan kee. Dawaan kee kanuma abbaa Quraana kee qara'ii obboleessoo dalagaa tee dalagadhu billaa aleeka. Sigalee ilaa 8 baradhu hisaaba kee waan dhodhoytuun. Sigalee firraatti dhiisi. Diin kee baradhu kitaaba kana gartee qabadhu dalaggada kee dalagadhu. Naggada kee dalagadhu. Kana qaraatus gartee mindaatti nagartu. Isa dalagartee wanni jechuun mashaqqaadha. Warri qaree haa qara'u. Itti dhiisi billaa aleeyka kitaaba rabbii qara'i diin rabbii qara'i naggada keetti gabbayi. Kalaas wanni biraan jirtu wanni mataa if nyaattuuf hin jirtu. Galee akkanaa Biraanuu Naggaa akkan nu kuffise jechaa oolu sii galee egaa waan gartee filima deemu sii galuu hin danda'u ati. Filimni deemu sii galuu hin danda'u. Chaayinaan nama gartee 1.4 billion maal qabdi si galee akka jirutti namni gartee dabruun ni ulfaata. Fatanaan khaxara. Naan jee tokko gartee natti hime. Qaxara. Chaayinaan akka jirutti ni kuffifti. Nama keessaa dabru kaan deemaa dalagadhaadha bakka. Akkasi. Namni lukun silaa fatanaa dabree eessa dhaqa? Baay'ee ammaa si nyaachisa immoo waan biraa nyaachisan. Si galee obboleessoo dubbii si haa galtu. Isan tanaafu salaata kee jabeessi, quraana kee qara'ii, dalagaa teetii gabba'i wanni nuu teessuuf hin jirtu. Gabbahii dalagadhu. Gabbahii dalagadhu. Waan nagayaa dalagadhu gabbahi. Awwalan dura quraana kee qara'i. Salaata kee jabeessi. Salaata shanan masgiida geessi. Salaata shanan masgiida geessi yoo milkaa'uu feete. Salaata shanan masgiida geessi quraana kee qara'i. Guyya juuza tokkichaa kee dhawi lama dhooyte. Gabbahii dalagaa tee dalagadhu xiqqaa guddaan gabbaa dalagadhaa. Asii gartee nutti iyyaan oolinaa. Asii gartee maarreen beelawee gandi maarree beelawee gandi mindiqishoo beelee kalaas. Qowmii teeyseetuma gartee numa teeysu. Maali boo isin? Maali? Ijoollee teessan quraana barsiisaa. Guddaa quraana qaraa itti dhiisaa ofirraa dubbii. Dubbii itti dhiisaa. Ijoolleen teenya kufte maaliin kufe maareen akkana ta'e itti dhiisi. Itti dhiisi yoo tiifama feete yoo gartee rabbiin ana tiisuu feete waan rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jedhu godhi. Haya tanaaf rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa man yakla'uhum man yakla'ukum eenyu isin tiisame man yaafadukum eenyu isin tiisaa namni isin tiisu jira hin jiru. Azaaba rabbii irraa gaafa azaabni rabbii dhufe namni isin tiisu hin jiru. Gaafa biitii takka isin haa dhooytu wanni jee namni isin tiisu hin jiru boo. Namni dantaa isin irraa qabu hin jiru wama barcaa isin irraa fudhatan malee wama isin irraa fudhatan malee namni isin tiisu hin jiru. Tanaafuu min azaab min arrahmaani ay min azaab arrahmaan azaaba rabbii irraa eenyu isin baasa. Bal hum isaan kun an dhikri rabbihim ay anil qur'aani quraanaa fi gorsarraa muuriduuna garagaloodha boo. Am lahum alahum isaaniif ta'e aalihatun saboo rabbii isaanii ta'e nu asitti rabboota dila gartee gabbaran santu isaaniif ta'e. Tamna'uhum gartee min duunina azaaba keenyarraa isaantu isaan dhoorka. Rabboota isaan gabbaraniitu gizee azaabni keenya itti dhufe irraa dhorka? Laa, hin jiru. Hin jiru. Israa'el wayita gartee biyya takka dhooytu Ameerikaatu irraa dhorke. Irraan dhorkitu gartee si galee if eeguu gartee ani gartee difaa wani nafsi jetteeti si galee raasni makkalaakal jetteeti ganda guutuu dha'uu jirti. Biyya Arabaa, biyya Muslimaa tana guutuu dhoytee gartee daaraa godhu jirti. Obboleessoo Rabbii jaa. Gaazaa belbelchitee. Egaa dhukkeetti kaaftee dila gartee isiin akka dhawamtu tana gartee caluma ja'anii. Bineensi gartee sangaa gurraacha nyaate adii fi burreefis ni ta'a. Namumma gartee akka nyaadhaman beekan. Gala biitti Islaamaa, biitti Arabaa. Akka nyaadhamuu deeman beekan. Akka nyaadhamuu deeman beekan. Rabbiin subhaana wa ta'ala waan jedhu sawayta azaaba isaanitti buufne. Rabboota isaanii ka gartee isaan anaa asi gabbaran kanaatu azaabaan an itti buusurraa isaan baasa. Isaan baasa, abadan hin baasu. Hin baasu. Dhagaye waan jedhu Rabbiin. Am lahum isaaniif ta'e aalihatun ey sanamun, sanama isaan Rabbii asi gabbaran, rabboota dila gartee isaan gabbaran kanaatu tamna'uum isaan dhoorkaa min duuninaa, azaaba keenyarraa isaantu dhoorkaa. Hal yastati'uun, danda'ani azaaba irraa gartee azaaba nutti buufnurraa isaan buusuu ni danda'ani? Azaaba san protect irraa godhanii irraa deebisanii hin dandayan abadan. Laa yastati'uuna jaabari, hin dandayanii. Laa yastati'uuna nasra anfusihim. Sanamni kun yoo nuti sanama kana balleeysuu feene, ibiddaan gubuu feene, sanamni kun ifiifuu lubbuu isaatiifuu hin tumsu. Namni lubbuu isaatiifuu if hin tumsine maal namaa godha? Namni dura gartee ifii power qabaachuu, humna qabaachuu, iqtisaadiyyan wa ekonomiidhaan, waraanaan humna qabaachuu, ikonomii isaa top ta'u, waraanaanis top number one ta'u, ikonomiin number one ta'u. Biyya ikonomiin number one, waraanaan number one nam danda'u hin jiru. Namni fititti dubbatu hin jiru. Yoo lolte ama 10 yoo loltellee ikonomiin sii humaan taatu. Biyya gartee ama 10 yoo loltellee ikonomiin sii humaan taane. Tanaaf Rabbiin subhaana wa ta'ala dura ikonomii irraa dubbate Quraana keessatti. Billaa aleeka, oo isiin galtuu bari yaabo, afaan kamiin sii galchina? Ikonomii dura, namni ikonomii jabeeffachuu qaba. Eegasii waraana jabeeffatta. Ikonomii fi waraanni jabaa taanaan maasalaama. Bikka hedduutti jaahiduu bi'amwaalikum wa anfusikum jee Rabbiin. Bi'amwaalikum, ikonomii dura aansee bikka hedduutti sigalee bikkiin bikka takka qofatti lubbuu dura aanse. Jaahiduu bi'anfusikum wa amwaalikumii gartee bikka takka qofatti irra guddaa gartee horii fi lubbuu teeysaniin jihaada godhaa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Horii dura dabarse, ikonomii dura abbaa. Ikonomii tee strong godhi. Ama 20 yoo biyya takkaan loltee ikonomiin tee gartee jabal gaara hin sossootu. Hin sossootu. Ikonomii hin qabnu, waraana hin qabnu, sanii waliin gartee wixwix laa abbaa. Dubbiin akkasiin dalaytu. Dubbiin akkasiin dalaytu. Wasta'idduu lahum mastata'tum min quwwaa ka Rabbiin jee, namuu gartee kaampaanii juusaa fi ruuza dalaguu fi ruuza dalaganiituma gartee gizee inni distii guutanii gizee irraa nyaatan gannaquu qofa dalagaan isaanii. Aksarri biitti Muslimaa. Biitti Muslimaa nutti illee qabi, nullee qabi, nullee. Qiyaasa keenyatti nyaata naqannee nyaachuun beeyi. Wamilal ajaa'ib qiyaasatti. Maali gaa kana qorqotuun jaanii saanaa guutanii nama tokko kannanii namtichi tuttuqeetuma ofirraa itti dhiisa. Israafun duniyaa israafne, waa cufa israafne, jiruun teenyalleen israafa keessa jirti. Umriin teenya israafa keessa jirti. Waan biraa maal jettaati? Maal quba nama biraatti quba laanna? Umriin teenya israafa keessa jirti. Jiruun teenya israafa keessa jirti. Umrii teenya israafne. Umrii teenya israafne. Jiruu teenya israafne. Billaa alaykum. Galee? Idan eenyumee am lahum aaliyatun, am lahum, alahum isaaniif ta'e aaliyatun, rabboonni, rabboota hedduu dila isaan gabbaran santu irraa dhoorka azaaba keenyarraa. Tamna'uhum min duuninaa, azaaba keenyarraa rabboota isaanii kanaa dhoorka yoo nuti azaabatti buuf hin dhoorkan. Laa yastati'uuna jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala, hin dande'an. Nasra anfusihim, lubbuu isaaniitiif tumsuu hin dande'an. Walaa hum minnaa yushabuuna kana siin jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Isaan kun azaaba keenya jalaa nagaya ba'uu hin danda'anii. Rabboonni isaaniitii fi isaan warri gabbaruus azaaba keenya jalaa nagayan ba'an. Hanga feete gartee si galee Ameerikaa jala wixwix jettus, hanga feete gartee isii jala maxxantee maallaqatti kannituus, azaaba Israa'el jalaa gartee ibidda Israa'el jalaa namni ba'u hin jiru. Akkasi siif galtiimi? Akkasi siif galtiimi? Ibidda gartee Israa'el gartee biyya Arabaa irratti roobsitu biyya feete yoo niin dhawa jette, si galee, warra achi keessa warraan an barbaadu achi jira yoo jette, dheyxee si dhooytee deebiti. Akkas man yakla'ukum. Amma si galtee dubbiin? Akkasi abbaa. Haya, dhayi bakka, dhayi duratti hima. Akkana akkana quba qabaadhu, dha'uuf hin deema. Hayyee, dhayi bakka, dhayi hanguma san dhayiituma deebii abbaa. Isaanumaa gartee haasa'u jiru, isaanuma dhayi, ajjeesii deebii. Si galee, biyya lamaa seentee gartee fooqii qabu gootee deebiti. Akkas. Kanaafuu ati Ameerikaa jala taa'uun, Ameerikaan bari waan barcaa kannuun si baafti, isin baaftu. Ilma namaa nyaachisaa ooluun, ilmi namaa kun akka namaa, aboo rabbii kee qabadhu, billaaleeka. Rabbiin qabadhu. Nam tokko homaa siin godhu. Makluuqni akka keetii sagaraa gartee udaanee fincaanu maal sii godhaa? Maal sii godha? Wanni inni sii godhu takka hin jirtu jechuudha. Kanaafuu fatamassak, kitaaba rabbii qabadhu. Yoo rabbi aanatiisu yoo feete, rabbiin gartee waan cufarraa aanatiisu yoo feete, rabbiin qabadhu. Akkas. لا يستطيعون نصر أنفسهم. Lubbuu isaaniitiif tumsuu hin dandeeyan. Sanamni isin gabbartan jeen rabbi سبحانه وتعالى. ولا هم منا، ولا هم isaan kun hin taane، منا nurraa، يصحبون, ee azaaba keenya jalaan baafatan. Boobboleessoo rabbii jaa. Azaaba keenya jalaa gartee nagayan baan hin tiifaman. Azaaba keenya jalaan tiifaman, nagayan baan, garri isaan itti nagaya baan hin jiru azaaba keenya jalaa. Akkana jaa kunoo rabbi. Azaaba keenya jalaan tiifaman. Azaaba keenya jalaa nagayan baan. Yoo sii galte gaa. Si galee, yoo afaan sii gale. Yoo afaan kun sii gale. Afaan kun yoo sii gale. Yoo siin galin gaa maal sii goona? ولا هم منا يصحبون. Azaaba keenya jalaa hin tiifaman. Azaaba keenya jalaa nagayan baan. خلاص. Akkasin namuu dammaqee se illaa Israa'el yoo nu dhabamsiisuu feete numa dhabamsiiftii, illaa Ameerikaan waan hin gootu. Tanaaf namuu gartee googiraa isaanii hiikkatanii Ameerikaa jalaa wala Awurooppaa Awurooppaallee naa isin tiisetteeni, wala Awurooppaas gartee Awurooppaadhaas Raashiyaa jalaa tiisuu hin dandeessu. Raashiyaan kophaa isii Awurooppaa dhabamsiisti. Maaliin? Maaliin beektaa? Gaaza gurgurattu tanaa fi meeshaa gartee waraanaati. Walitti hin dhufan. Nama 500,000,000. Awurooppaa 500,000,000tu Raashiyaa 144,000,000 sodaa isii lubbuu asit dhufeef. Israa'el 9,000,000tu Araba miliyoona meeqa boleeso? Suudii qoftiinuu 30,000,000 wayi. Amma si galee? Araba miliyoona meeqa hin beekan. Egaa. Araba miliyoona meeqa boleeso? Akkana gartee lubbuu asii fideef. Galee, wanni 9,000,000 waan miliyoona gartee meeqa, Araba guutuu miliyoona meeqa jiinati? 100,000,000 ni taate, 100,000,000 yoo taates 100 jiin, yoo fete 50 yoo taates 50 jiin. 9,000,000 50,000,000 gartee lubbuu asii fiduufi. 400,000,000 gartee Raashiyaa kun Awurooppaa 500,000,000 waa lubbuu asii fiduufi. Isuma tana sodaa isii achi bikka jiraniif irra fincaanan. Kuni maal? Dhiirummaa. Dhiirummaa. Egalee, namni gartee fuudhee rabbi سبحانه وتعالى egaa islaamummaa himatte, ta rabbii gizee didde, hayyee firraa dhorki gaa. Walis si gallakkisaa jechuudha. Firraa dhorki. خلاص, akkas taate jechuudha. Idan duuba gartee بل متعت هؤلاء, yaa ergamaa kiyyatti dhiiseti. بل متعت niin qananiise, هؤلاء warra kana, warra akkana qishnaa godhu azaaba rabbii kanatti. Sigalee, kuffaar kaafira kana, بل متعت niin qananiise, هؤلاء warra kana, وآباءهم abbootii isaaniillee anaa qananiise. Duniyaatti cabseetiin gartee qananiisee, xayyaaraan bobbahanii, makiinaan isaan deemaniin ta addaa, ta gartee misaayilli hin seenne, ta xiyyitiin hin seenne, ta misaayilumaan goone tanaanin isaan qananiise yaa ergamaa kiyya. حتى طال عليهم العمر, hanga umriin dheerattee, umriis dheereysine, amata 160 fa'a umrii dheertuu tana ni fedhanii. Sigalee, dheengadda gartee kunoo Putiinii fi wanni yiinii maal jettan, yii ka gartee Chaayinaa san, akkaataatti gartee umrii nama dheeressu isaanii gartee haasa'u suutatti maayikiin ol ka'e. Amma teknooloojiin bara umrii dheeressuun minaameen jedhanii isaanii haasa'u. Nam tokko bara aangoo tana gad lakkisuu namni fedhu hin jiru, beekan. Sigalee, aangoo namni gad lakkisu hin jiru. Aangoo namni gad lakkisu hin jiru. Liqaambar gandaatu boo imaamni masgiidaatu nu cinqeemin ati nagartu ati. Imaamni masgiidaatu imaamummaa gad lakkisu balaa buusa. Balaa buusee dachii garagalchee akkana na godhanii kun akkana gartee masgiida irraa na fonqolchanii jeeti imaamni masgiidaatu nama hin dhiisu. Imaamni masgiidaatu nama hin dhiisu. Liqaambar gandaatii fi ka biyya bulchu inumaa ka biyya bulchu moo. Oyya minxaafa diimaa irra akkasitti deemuu baree moo. Higaa buleessoo. Bal mattaatu. Si galee? Bal matta'anaa jee Rabbiin subhaana wa ta'ala ni qananiifne haa'ulaa'i warra gartee istiizaa godhu kana ni qananiifne, nuu kana qooyse qananiifnee kana qooysine. Egaa waa baa'uma abbootii isaaniillee qananiifnee gartee kana qooysine ni qooqanii. Hatta xaala alayhim al'umr, hanga umrii isaanii dheere, umrii tana dheereysinee bashannansiifnee quufanii baxraananii ittuma dhiisa. Rabbi ittuma gubbaarraatti dhaaf, gubbaarraatti dhaaf, umrii ida'ee fi maallaqa illee ida'aaf. Galee yaa buleessoo, mee ilaala, dalagaa Rabbi ilaalmeeti umriis dheereyseeti maallaqallee itti kanna. Ati nagartu muslimaan mokoruuf, nuu kana ummata muslimaatiin mokoruuf Netanyaahoo gartee aangoo irraa bu'e irra deebisee, Tiraampi aangoo irraa gartee ari'an irra deebisee. Shuuf waan dalagu jiru Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, hikmaa Rabbii qofa laale usiitu waliin laale. Maaluma godhuu deemaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala? Dhabamiinsa Israa'el dhabamsiisuu deema moo Araba kana qixaaxuu deema moo waan godhu jiru laalati. Sigalee? Wahaakadaa angoo kana ka irra nama kaayu isa. Ka namarraa buusu isa. Allahumma sigalee? Tu'ti almulka mimman tashaa. Yaa Rabbi, mootummaa tana abbaa feeteef kennita. Ka feete irraa buufta. Ka feete ni xiqqeessita. Ka feete ol kaafta. Ka feete gad buufta. Khalaas. Angoon tasaati isaa irra kaaya. Akkana nuutu irra kaaye, nuutu maal oo isin maal irra keessan? Maal irra keessan isin kijibaa? Waraqaa darbitan, waraqaa usiituma ati numa darbiteetuma sababa malee odoo ati hin darbin dura gartee jarri filame baaqi. Yoo sii galte dubbiin afaan warra magaalaa kun siin galuun isaati. Nutu file, nutu maarree godhe, waraqaa maarree fillee kana goone, namnummaa nuti fille akkana nu godhe, siin file. Haya boo. Si dura gartee Rabbiin qaata irra kaaya ba'a. Karra kaa'u Rabbi. Karraa buusu Rabbi. Hanga Rabbiin irraa buusu nu eeggadhu, yaa Rabbi kun nu gee, kun gee nu fixeeti nurraa buusi jii karadhu Rabbiin. Yaa Rabbi, nama nagayaa irra kaa'i jii karadhu. Nama nagayaa fuudhee irra si kaaya. Gaafa nuti mujrima taanee salaata dhiifnee danqaraa keessa badii qofa daleyne, mootii gartee jabaa hadhaawaa ka jiruu si qaaleysu, ka gartee yoo ati dubbatte mataa keessa si dhahu, xiyyitiin mataa adda si facaasu san si fida Rabbiin. Gaafa ati ta Rabbii diddee muslima ifiin jettee keessaa biyya muslimaa laaladhu fidee mootii khaxara irra kaaya Rabbiin. Khalaas, akkasi gaccabsa duuba. Hisaaba isaanii kannaaf. Gaafa isaan nagaya ta'anii nama salaatu, nama ibaadaa godhu, nama naman zallamne, gizee waa gurguru naman zallamu, yoo maallaqa bira kaayan naman miine, maallaqa namaan tuyne, hawaasni akkasii yoo gaarii ta'e, hawaasa naamusa qabu, hawaasa akhlaaqa qabu, hawaasa hayaa qabu yoo ta'an, wallaahi mootii hayaa qabu, mootii akhlaaqa qabu, mootii gaarii, ka yoo isaan itti dawwalan bikka isaan jiranitti itti dhaqu. Hawaasa keessa deemu nama nagayaa san fidaaf Rabbiin. Tapha seeteeti. Tapha seeteen siin jee buleeso. Dubbiin siin galtu gaa'iti. Bal matta'anaa ni qananiifne haa'ulaa'i al-mushrikiin. Waa baa'uma abbootii isaaniillee hattaa xaala alayhim al-umru, hanga umriin isaanii dheerattu isaan gartee qananiifne yaa obboleesso. Afalaa yarawna, san arkanii, annaa na'ati al-arda nanqusuhaa. Kunoo biyya Arabaa tana gartee biyya gartee isaanii tana, mushrikul Arab Makkaa tana, ollaa Makkaadha, takka takkatti sahaabaan jihaada gootee dachii isaanii fudhachuutti hin jirtu. Dachii isaanii gartee kunoo biyya isaanii harkaa fuudhanii muslima deebisuutti hin jiranii. Nanqusu takka takka amma tuni gartee kuffaaru Qureeshiin galtuufi biyya inna waan jaan inna tabi'ul hudaa. Ayata biraatti maal jaan? Inna tabi'ul hudaa, yoo gartee qaceelluma jala kayaanu taate, yoo gartee si jala kadeyaanu taate yaa Muhammad jaaniin rasuulaan, yoo waan ati ilaayallaa ati jettu tana fudhanne, natakhaxafu min ardinaa, dachii teenya dhabnaa jaaniin. Yoo islaamummaa tana qabanne dachii teenya dhabnaa. Awwa obboleessoo, harama aaminan nagaya goonee fi gartee. Dachiin amma isaan nuti nagaya gooneef sun tami? Odoo harka kaafiraa jirtuu harama kana harama gartee aaminan nagayan goonee jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Idan in nattabi'il hudaa natakhaxafu min ardinaa jaan. Kunoo akkanan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan jee, afalam yarawna, san arkanii, annaa na'ati al-arda nanqusuhaa, dachii isaanii akkatti irrifnu laal. Iraaq tana gartee muslima deebisee, Iraan tana muslima deebisee, Umar cabsee, Afgaanistaan muslima deebisee, Uzbeekistaan, Kazaakistaan, Maarreekistaan, Paakistaan, Afgaanistaan, Oofigaanistaan tana gartee akka jirutti lafa muslimaa turte. Lafa muslimaati. Akka jirutti gartee jihaadaan qabatanii guyyaa irraa dachii isaanii dhabaa deemutti hin jiranii kaafirri maal ta'an? Dubbiin tun hin galtuufi. Haaya, ammoo hoo guyyaa irraa Israa'el dachii gartee ummata muslimaa guyyaa irraa fudhachaa hin jirtu. Guyyaa irraa Sooriyaa irraa dachii kuttee fudhachuutti hin jirtu. Jordaan irraa fudhachuutti hin jirtu. Lubnaan irraa fudhachuutti hin jirtu. Galee fudhachuutti hin jirtu. Guuruutti hin jirtu. Akkam ta'uu deemamme? Dubbiin tun amma isaanii hin galtu. Dubbiin tun eessaa faallaa aksii nutti taate. Nu karaarra hin jirre. Muslimni karaarra hin jirru. Akka malee irra jirra. Akka malee irra jirra, obboleessoo. Akka malee irra jirra. Gabroomnee jirra. Gabrummaa gartee si galee gabrummaa ajaa'ibaa keessa jirra. Gabrummaa nuti keessa jirru gabrummaa namni waan maallaqa barcaa nu kannee nuti hin dubbanne. Si galee qollofamuu. Hawaasni hin salaatu. Hawaasni zinaa godha. Hawaasni gartee zinaan lafa balleesse. Hawaasa gartee wal miidhuu, gizee waa gurguru gartee wal zarafu, naggaadee gartee gizee waa walirra gurgurtu wal zalamtu, maallaqa wal saamtu, si galee akka malee wal gootu. Aboo Rabbii ja'a jaanii khutubaa yoo itti hin himne, ummata kana yoo waa haqatti hin himne, ummata kana haqa yoo itti hin dhoofne, egaa obboleessoo, ummanni gartee gandi zina jira, inni gartee haqa rahimaa waan biraa irraa himaaf. Eessatti taati wanni kanaa, obboleessoo? Yaa ikhwaani. Halaaka guddaa akkanatti kunoo gartee Israa'el itti gallakkisee Rabbiin dachii isaanii saamuu jirti. Dachii isaanii saamuu jirti. Kunis keenya, kunis keenya, amma ilaa gartee Furaatii fi laal Niil bikka gartee Masrii gartee bishaan itti dhaabde sanirraa. Galee Aswaan Giddibii irraa ilaa Furaat dachii tana abbootii teenya tat Israa'eliitu qubachuu ture jechuu jirti amma Israa'el. Dachiin tun cufti teenya fudhachuuf teenya. Madiinaanis teenya, Suudiis ni teenyaaf. Galee nan qusuwaan akkana kunoo. Akkana gartee warra gartee ibaadaa Rabbii dide ka Rabbiin mijjeessee fi kunoo biyya isaanii nagee godhe ibaadaa didan. Salaata didan. Obboleessoo, warra salaata didee fidee gartee Rabbiin qixaaxa gartee gubbaarraa warra mataa keessa nama tumu nama fida Rabbiin. Akkasi. Annaa na'ati al-arda nanqusuhaa, lafa isaanii akkatti irraa hirrifnu hin harkanii. Min axraafihaa, moggaa cufa gamanaanis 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 akka jirutti isaan harkaa fuunee muslima harkatti akka deebisu jiru hin harkanii. Hin harkanii. Afahumul ghaalibuuna, isaantu injifatu jira moo nuutu injifate? Isaantu moohu jira, biyya isaaniituu dhabanii, dachii isaanii dhabanii. Akkana jaaban Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, dachii isaanii dhabanii, biyya isaanii dhabanii, kufrii isaanii daaraa ta'u jirti. Xiqqoo xiqqoon gartee kunoo dhabamu jiranii. Ifiifis islaamawanii dachii isaanii illee islaama muslima harka galte. Afahumul ghaalibuuna, isaantu injifate moo nutu injifate? Aboo maal injifataman isaan, isaan maal injifatan gartee injifatamanii moohamanii bar, isaan moohamanii jiran. Afahumul ghaalibuun, eenyu injifate? Ummata muslimaa injifate jechuudha. Galee akkas wahaakadaa ummata imoo kun gataa nu nyaateeti. Ummanni imoo kun gartee gariin waan kana amma dura irraa dubbanne, dubartii jaartii namaa shanfaa warra guurratee jira. Leeysa indoom adab. Galee jaartii namaa janajjanu, dubartii janajjanu, janjanaa tana dhiisaa jennee dadhabne. Warri gartee wanni gartee warra gartee quraana qaraa'isu cufa gartee yookaan sheeka yookaan ustaaza jettanii maaragiitti kannitanii maqaa gartee daaraa nu godhanii oo mataa nu nyaatanii hin beeknu, obboleesso taanu teenyaa nu dhibde. Afahumul ghaalibuun kana jaa Rabbii subhaanahu wa ta'ala, isaantu injifate? Maal injifatan? Mo'amanii jiranii. Moohamanii jiran. Moohamanii jiran. Kana jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Asuma dhaabna obboleessoo, guyyaanis jimmataa. Inshallah Rabbi nu haa gargaaru yaa jara keenya. Quraana kana barannee warratti dalagullee Rabbi nu haa godhu. Warri gartee gariin warri waa barsiifnu yoo Rabbi gartee nu gargaare malee qaraasifneetuma osoo baane kayimoo qaraayisus qaraayiseetuma silaa bahe yaakii qaraayisituma bahi waan mana duubatti afinaatu qacoolo sii bilcheessaa jaan jaarsi gartee yoo bikka jaarsi hin jirretti inni bilcheessaa fi yaakii quraana gartee maqoo gartee kuma kophaa manatti khalwaa si galee khalwaa kophatti gartee mana isii ol seentee qaraayisuu dubartii takka wajji khalwaa ba'uun akkuma dhoorkaatti imoo duubaanillee bar khalwaa ba'uun dhoorkaa beek. Khalwaan gartee sii fi isiin qoftiin gartee privateitti kophatti faranjiin tun gartee nagarree waan isiin tolchite gaafa Paltalk fiddu Paltalk private jettee fidde imoo gartee ummata irraa dhaamseeti kophatti isit dawwalee isii hojii haasawa. Aw Rabbi nu haa sattaru, Rabbi nu haa qajeelchu. Akkasii hedduun na himate, nama hedduun kana komate illee jira. Ka jaartii na jalaa guuranii sheeka warri imoo kun jaartii nu jalaa guuree nurraatti dubbadhuu naan jaanii. Kamma gartee aaree maaliif hin dubbatin jee kanaan odeefaa jira. Rabbi nu haa gargaaru. Ani maal godhuu dandeeme? Ani maabara imoo kana maabarri imoo warri imoo kun gizee gizee beetuma gartee intala gosa tan feetanii si gartee dheertu moo gabaabdu moo magaala moo gurraatti moo maali inumaa magaalaa gartee ajaa'ibaa magaalaa shaashee jedhaniini karaa biyya teenyaa magaalaa shaashee jedhanii jirti. Imoon magaalaa shaasheeti. Galee magaalaa gartee itti waa wallaalan, magaalaa itti gartee dubartiitti booji'an, si galee hunt godhan. Kalluuna gizee gartee onni gootu bar kalluuna waan dheertu san darbitee badhaa gootee baafattaan agarre. Si galee bika kalluuna waa itti guuranii akkasii gaa. Rabbi nu haa sattaru. Hayaas Rabbi gartee qaanfii hayaa dhabne obboleessoo, haalli nuti keessa jirru haala hamaadha. Haalli social mediaan itti nuun jiru haala hamaadha. Jara keenya akki kun nun baasu galee jara keenya akki kun nun baasu. Ta'a dubbiirraa, ta'a dubbiirraa, dubbiin tun jabduudha. Akkas inshallah nageetti gaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.